Ta fuula adurree tunis waan biroollee wallaaltu badii ni beeyti du. Khatabinaa siimaa kana. Hin dogoggorin. Muloo magaalaa maqaa xaasaa tani bira dabretu lamma. Gujee fi maal jettanii tattaan sunis. Ee miskiina wallaahi. Tunillee yoo maallaqa illee dhabde waan beeytu ni beeyti du. Namni asii dirree wagayyaa'u silaa maallaqni jiru badii baree nutti hin galatu. Dubri asii gayyaa'u bala shammad bala gammad gaaf tokko sii meemi asitti. Bala shammad dilli dubraa dardaraa kaasiin gayyaa'u kun biyya naa beekaa beekii arshiin takka hin jirtu. Wanni takka hin jirtu. Bala shammad balaa shammadee galatu. Badii shammadee asii galcha. Akka nama salaxanee fakkaata yoo namaati. Inni immoo baabura hadiida gad lakkise ta'ee gale ofiifuu kararraa qaaree. Ijoollee tiyyaa ta'eetii beeka biroon se'in. Dilli asiin Jabuutiin gayyaa'u kaasiin karaa Somaaliitiin Yaman jee yaa'ee ala dhume kun silaa abbaa ilmooti malee rabbiin galchiniin ja'a. Laakiin abbaan ilmoo akkas hin jiru. Cabxus hokkoltus bolooqa taatus habeellaa taatus ilmoodha. Maal jettan? Ilmoo akkuma rabbi isii godhe haa taatu haa jiraattu. Gaarii fidee dhufan se'in namni shaqaxa dhabe waan biroo fidee dhufatu. Akkasiin hadaaran islaamaa laaqamtee qaanyiin fuudhamtee zigaala wanni jedhan fuudhamee wanni dur dhoysa dalagan wanni silaa dhokatanii ifaa dhaamsanii dalagan jaarsaa jaartinuu ka halaalsunuu. Beeytanii mi? Kanummaan halaaluu kanaa fi ati keenya kan nuti beeynu sun mana seenee ifaa dhaamsatee akkasii mi? Maal jettan? Ni zigaaltani? Ee miskiina wallaahi. Kabajaan sun kabajaan akkasii jirtu sun zeeroo taate intala tiyyaa fiitee namni tokko nibraa kana jalarraa qabatee itti haasawaa yoo asiin ol dabre laafi ati akkanuma na haajii bullee malee afaan lama nun ta'in jennee oduma agarru akka nama hin garre oduma beeynu akka nama hin beeyne odoo keessni keenyi keessi kun nu waqasu dinnee bishaan irra dhuyne gaalli biyya oole fakkaataa jenne. Amma kijibaatiin jira. Na gowwoomsin na gowwoomsuun fedhin ba dhugaan si himaa bara na gowwoomsuun fedhin nama biroo gowwoomsaa yoo feetan. Akkana mudanneen jee akka abbatti. Ofirraa ilma keenyarraa ija qabanne intalarraa ija qabanne. Wanni reefu ishee hin himu. Zabana dur ati beeytu. Dubri manatti ulfaawe. Hangam takka hamaadha ni beeytaa? Fuudhaa heeruma qabaa namni guyyaa san. Warri maatiin sunuu fuudhaa heeruma qabdi. Amma yoo akkamitti ilaalama namni? Ilmuma rabbi namaa kenne hin jiru gariin namaa afaan. Rabbumaa badhaasee barka jiru dhabamuu beeke. Akkuma Mariyaam san isaa wallee rabbumaa godheef ka ijoolleen gandaan dhabamuu siin jee. Waan gaarii himee beeke isheen kun. Rabbi jazaa isaa haa kafalu. Waan yeroo tanaa hime isheen kun. Ka imaama khutbaa godhe. Waa lamuman irraa dhagaye. Yaa dargaggeessa keenya namni hoggan laalu akka jiru dargaggeessa. Zamanni isin keessa jirtan zamana fatanaati. Manguddoo tana gowwoomsuun ni mala ammoo ana gowwoomsuu hin dandeessan duuba. Akkanuma garaabe ni beeytanii ijoolle. Ee miskiina. Manguddoo tana gowwoomsuun ni mala duuba. Ana faa gowwoomsine jettanii wayi kajeeltanii maraattan malee. Hin kajeeltan. Yeroo irra hamtuu yeroo keessa jirtan isin. Duulli sammuu, duulli miidiyaa hamma fedhe ala kana gurbaa kiyyoon ala kana bahuu dhoorge. Hamma fedhe intala yoon hin bahuu dhoorge. Mana keessa taa'uu wayi hin dhoorkaa? Hin dhoorkitu. Mana keessa immoo ni beeytanii mi? Kanaa jira. Kana keessa waan jiru jaarsaa gammoojjii bu'ee kitaaban beeku akkanuma kitaaba quraanaa argee babbanee ah way waan nu afatu waan nu afatu waan nu afatu jee jedhu. Namni ilaalee kitaaba beeka jeen jaarsi hin beeku ayilii qaba. Ayilii turma beektaa waan as keessa jiru. Yoon amma namni isin sobdan ni jira as keessa. Hanga feete intala manatti dhiyootti qollofte yoo qalbii isii diiniin hin jaarin waan haasoytuun as keessa. Yeroo hamtu moo hamtuu bi? Maal jettan? Hizaaba irra hamtuudha ta'u. Maali falli kanaa? Qalbii namaa diiniin jaaruu, sodaa rabbi irratti ijoollee jaaruu, sodaa tikni humaa namaan godhu. Hoo hiitellee mana poolis xaabiyaa geessee hiitellee hogga gadhiifte isin gadhiifamte ta'u. Ulee fuutee nama qo'aa oolulleen hiikaa miti. Abaaraa oolulleen Rabbi hiriyaa tee jalaa si hambisu, Rabbi qarxa na qaanyeessitee Rabbi si haa qaanyeessu. Hiikaa hin qabu. Uf hin jiggin. Ijoolleen amma hoggaati abaarsa eegalte siin jetti hudu. Kana kanaafi yaa kabiira kiyya yeroo namni abaarsa sodaatus yaa boo ijoollee tana, yaa kabiira kiyya, yaa sheekoti, yeroon ijoollee tana qalbii siiti fi Rabbi walitti hidhaatu. Mana jiraattus ala jiraattus akka Rabbi ofirraa eeydu, akka Rabbi sodaattu godha. Intalti dubraa akka Rabbii sii sodaattu, akka Rabbii ofirraa eeydu. Kophatti illee, nama wajjillee, warri keenya na argullee na arguu baatullee, tokkichi na uume na arga jechuu akka beeytu. Gurbaan badaan gizee hunda ni jira. Kitaaba irratti hin arge. Gurbaan badaan intala nagaya qabdu hulaatti cufee badii dalaguu yoggaa inni ka'ee, yaaboo sodaattee rifatte duuba. Namni nun argu, maal sodaattaa jeen. Rabbiin nun arguu jette, namni nu arguu baatu. Intala tana barbaannaa beek. Intala haa ija abbaatii fi ulee haadhaa qofa sodaattuume. Intala Rabbii ufii sodaattu. إن الذي خلق الظلام يراني. Gizee rubbuun tee hamtuudhaan kophaa si baate. Kana bakka nam tokko sin agarreetti lubbuu teetiin lallabii, وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. Ka dukkana uume sun na arga jiin. Hoggaruu hin dukkana jettee dukkana dayat. A'aa, ka dukkana uume nu argu jira jiin jechuudha. Kana dargaggeessi kiyya wanni fudhatuu qabu. Dargaggeessa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Dargaggeessa boru Nabi wajji caayaa taa'u. رجل dargaggeessa شاب نشأ في عبادة الله. Ibaadaa Rabbii keessa guddate, kabaja guddate. Rabbiin irraa ajaa'iba jee kan laalee dargaggeessa diin qabatee uf qabee deemu. Azaaba kana ofirraa cuujee deemu. Rabbiin irraa ajaa'iba jee سبحانه وتعالى. Dargaggeessa san barbaanne. Kabajaa diinsaa eegu, kabajaa uummata isaa eegu, kabajaa abbaa isaa eegu, haala walitti diigame kana keessatti akka baaqilaan osoo hin bilchaanne boqqolloo shuumoo affeelamte keessaa baatutti. Kana bokkaraame qawwisaa janiin himi, qawwisaa ni beekta. Akka qawwisaan shuumoo keessaa bahutti balaa tana keessaa dargaggeessa bahu, boru Rabbii isatti biratti badhaasa fuudhu san barbaada. Fatanaa jechuun bakka mana barnootatti fatanaa dabruudhaami. Fatanaan fatanaa ruuhiin waan ruuhiin jaalattu bira dabruuti. Qabxii bareedduu fiduu jechuun naamusaa fi adaba keessatti qabxii bareedduu fiduudha malee qabxii mana barnootatti fiduu qofaami beeku. Nama naamusaa fi adabaan badhaasa fuudhee irra caala nama qabxii bareedduu fuudhee amalli isaa zeeroo irra duuba. Katabinaa siimaa kana duuba. Kana wanni gorsi reefu kun adaba eeguu nu barbaachisa. Naamusa eeguu nu barbaachisa. Kabajaa qabna. Ummata naamusa qabu. Ummata tika qabu. Ummata kabajaa qabu. Ummata ulfina qabu. Isaa fi dhiiraa fi dubartii jidduun hariiroo fuudhaa fi heerumaa qofaa qabna nuti. Hariiroon saahibummaa hariiroo faranjiiti. Katabinaa siima faranjii wajjin ka'in boru. Hariiroon dubra kotaasisuu hariiroo faranjiiti. Hariiroon osoo hin fuune harkaan wal tuquudha hariiroo faranjiiti malee ta islaamatii miti. Hadaaraa islaamaa bareedduu san diiganii hadaaraa zinaadhaa, ta kijibaa, ta cubbuu, ta sakraanaa bakka kaayan. Gariin keenya jalaa owwaate, baaraga dammaqa see ijoolleen teenya gariin. Ummata baarage dammaqa seete. Kanaaf kabajaan nu jiddu deebuu qabdi. Sodaa takka malee dubbachuu qabda kana. Ulfinni nu jiddu deebuu qaba. Kabajaan dubra irra deebuu qabdi, dargaggeessa irra deebuu qaba. Guyyaa fuudha keetii eeggadhu, sabbarii qalamaa fi daftara kee jabeeffadhu. Saahiba dhiiraa fi dubartiin godhin. Saahiba dhiiraa fi dubraan godhin, hadaraa dargaggeessa kiyya. Daftara kee, qalama kee. Guyyaa fuuni kee ga'e Rabbi siif laaffisa إن شاء الله تعالى. Karaa tokkicha kana, karaa fuudhaa heerumaa, karaa tokkicha kana Rabbi nuu godhe, karaa dubraa fi dargaggeessi itti walit dhufu, dhiiraa fi dubartiin itti wal qunnamtu, akka ummata islaamatti karaa fuudha fi heerumaa. Fuudha fi heeruma hannaatiimi. Abaluu har'a fuudha jedhanii gandi xiqqoo qabu guduunfatee walit dhufee ilililili jee. Kabiirri النكاح سنة الأنبياء. وفعل الأتقياء وجنة من الفحشاء وآداب من رب الأرض والسماء يجعل البعيد قريبا والأجنبيين نسبا. جد أجل جبهة لبانة الربوسني خانا خران توك خانا مسكين والله توك خانا دو نمني هندي بخي حلال قويك على كجان قلفته جاني من قلتني في هاي خانا قويان فودا هيرو مادي هندي هندي أويرو أما جزين تكون نامي ما جتن نمو واقو قطامي تكاتله نمني توكيو دانغانا دانما دبري وسنا دبري أويرو نما قوت ما الجام ما انجام متاسا بنجرو ما جتن دوبا خاي انت لنا ما غندا خاي ساقو تقول ما تكا ما انجاني تندفين وسنا جما في بنا في أورو ايده وسنا ماتي دا حلال ايغو دبده أورو وسنا يوتي أرنا تكا نما ديرتي تكا ديرمتي وني تيسو من هدا ربي ستين في دين الله يو أقبني سيد الراسني أبا ما أمر ربي صداد يعني ديركين سيقل جرأتي ما انجا ككلسي أكاولت ما نسي ممر ركان مسكينة والله إيه مسكينة إيه صلاتي إيه واقراتي وصلاتي إيه سجرا كني قويا دينك ديني لولتا قويا حي شرفني خيديقمي قويا خبجان سيدي قمتي هما تيمت نسترى نسترى يتقولوا الله دي تكرات مسكينة والله ماشي يا ابو يا ما انا ستر وجاني ستري ما ستري ستري ما ستر لما انا ما سترى زيار قبر خستري لازم اكن جيرو نديغم جيرو تنا ديبي سوقم بلاد ققلتي ديمتو درا لابد جبرورو يچوقم شيني مدي سا جبي سوقم درسي مدي جبي سوقم ودنا فياتي غارا غما سنا خافلو مغالم بقاته دمتو مسكينه والله اي درسي تكيه والله يا درسي تكيه وقاتا شمو مدى سفار ربي أمري هادير سواسين قريتنا قارسن كرو كرامي سن مدرسة جيو الرجل في جي دوبا غندي ديغا يا درسة كخي غندتي قلتي حضران دلومي بكيت سنتي رايت وريرتن سون وني دلوم توفيفو أما اللي أكا هورين هورينو كتا ديدو بكا هورين عمان هورين تدو فتا كتا ميري اللي تيغا دو تا كتا ميري أمنا بوبر بكا عماسن كتابي سر ميري وهامو تيابر بك أدوما كتابي أدو بك سلوك غارك فوفون فتي تيجا هوري تانا نود دتي كم بدي تيجا دودين أسي بك ديجا ما جرتو كمان تيبي أخلاق ناموسا أدب حياة إسلاما الحياء من الإيمان الحياء من الإيمان حياء إيمان الرأي خبجان إيمان الرأي نمني حياء برافود أمتي خبجان فودم نمني بدي زنا دلقي إيمان برتني يجندو حياة قدام كن ديغمنان إيمان نقتل خنا رتي هذه بنو جولتي تقرا خافني نما غرغوتان درجة جيس خنا درجة جيس خيا خينا ما تحاسو خنا إن شاء الله ربي تخسات دلوا سريت هاجار آمين لمن جت وقم آمين بلا دتشي قوتنا شمرني في درجة جيس خنا ربي دلوا تنا هاجار آمين خرانا جياتي ربي قلتي ساني تألفنا تخبجا سر ربي نجياني ساني ولتافي آمين خنا وني إرتج إتشوقم ودما يانو وزما أفني يانو خيسي كقولانو تان ودما نبي همنو أك حياة دم وزما دين نبي همنو أك خبجان دم خبجا تنرتج إتشوقمنا من قدون أسون قب شيني أسون قب درجة جيس روحي كم أسون كم هذا هذا أمتها تديجم تيوني لولاني دين ديجم أسني لالون تركي سري لامد وقسن برخانس بيجنو ديبتي ديني في دينك ديلين برخار جنة دنيا تس برخا آخرة تس برخار جنة ربنا هاجر قارو توفيني ربي نوجه هاجراته ربي بلا بيتين يراها قبو حالا في عمل ناموس أدبا نبي محمد صلى الله عليه وسلم أمانا نوكل نسا ورتيفة ربنا هاقول ور نبي بودلين سنتيسي قياك يا ما رجا نبي بلا أرقة ربنا هاتاز جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله. حرمه لك.